Gaaddisa ilmiitti Rabbii raabsa hadiisaa Qur'aanaa qalbii wallaallee xureesse annu bareechuu imaanaan boruu firdoosi qubachuuf imaltan daandii amaanaa markazni ashaabur rasuul fuuldura deemii sin jennaa boruu firdoosi qubachuuf imaltan daandii amaanaa markazni ashaabur rasuul fuuldura deemii sin jennaa. Gaaddisa ilmiitti Rabbii raabsa hadiisaa Qur'aanaa qalbii wallaallee xureesse annu bareechuu imaanaan boruu firdoosi qubachuuf imaltan daandii amaanaa markazni ashaabur rasuul fuuldura deemii sin jennaa boruu firdoosi qubachuuf imaltan daandii amaanaa markazni ashaabur rasuul fuuldura deemii sin jennaa. Maqaa Rabbiitiin durfadhaa jechuudhaan kunoo bismillaa faarfamaa koo shukriin teetii Rabbi hoo alhamdulillah tana waa jechuun ifadhu ani ganamaaf galgalaas takkaana biraan dhaabamne tolli keena bira tola salawaatu min indika janna ala rasulillah itti naaf roobsi Rabbi hoo tarrahmata baani fula salawaatu min indika janna ala rasulillah itti naaf roobsi Rabbi hoo tarrahmata baani fula abuunaa ifkoo gammadii kunoo arraa eebbifamtee guyyaa arraa kana arguuf yeroo dheeraadhaa hawwitee Qur'aana khattaamtee fixuuf hawwiidhaan eeggachaa turtee kunoo guyyaan keetii dhufe hawwiin teetilleen dhugomtee abjuun kee yeroo dheeraa dhugoomee har'a mul'attee aduun guyyaa kee gammachuu mul'attee har'a ol baatee Rabbumaatu siif laaffisee kanaaf barattee xumurtee halkaniif guyyaas jabachuun atilleen sababa gootee Rabbumaatu siif laaffisee kanaaf barattee xumurtee halkaniif guyyaas jabachuun atilleen sababa gootee. Gaaddisa ilmiitti Rabbii raabsa hadiisaa Qur'aanaa qalbii wallaallee xureesse annu bareechuu imaanaan boruu firdoosi qubachuuf imaltan daandii amaanaa markazni ashaabur rasuul fuuldura deemii sin jennaa boruu firdoosi qubachuuf imaltan daandii amaanaa markazni ashaabur rasuul fuuldura deemii sin jennaa. Rabbiin namumaa jaalatuuf carraatiin barachuu kannaa Qur'aana Rabbii barachuun qabachuu daandii ifnanaa namaa fi Rabbii birattis qabda sadarkaaf ulfinaa warra diin Rabbii baratan tolina isaanii arginaa sadarkaan teessaan qaaliidha jecha Rabbiitiin arginaa qaqqaaliiwwan koo jabaadha fuuldura siisiin abdannaa bakka sahaabaa rasuulaa warri jiru numa kanaa Qur'aana keenya baranne diin keenya ol kaasuu qabnaa bakka sahaabaa rasuulaa warri jiru numa kanaa Qur'aana Rabbii baranne diin keenya ol kaasuu qabnaa. Eega Rabbiiti furmaanni sumaan argame barsiisaa ijoollee biyya sirraa baate seetuu jaalalaan barsiisaa murannoo teetiin ol kaate haala kamiiniin barsiisaa obboleeyyan kiyyaa kana wallaalummaa keessa baasaa jechuudhaan qophii xumuree barsiisaa ture ustaazni Ustaaz Ramadaan Qaamuskoo si mul'attee firiini. Jiruu tee siif haa bareechuu if qabdee jirta Rahmaaniif addunyaa fi akhirattis gammachuu maleen arkini. Jiruu tee siif haa bareechuu if qabdee jirta Rahmaaniif addunyaa fi akhirattis gammachuu maleen arkini. Gaaddisa ilmiitti Rabbi raabsa hadiisaaf Qur'aanaa qalbii wallaallee xureesse annu bareechuu imaanaan boruu Firdoosi qubachuu imaltan daandii amaanaa markazni ashaabur rasuul fuuldura deemii siin jennaa boruu Firdoosi qubachuu imaltan daandii amaanaa markazni ashaabur rasuul fuuldura deemii siin jennaa. Qophii too fixee as booda nagayaan turaa hundinii Rabbumaaf jecha wal barree karaa diin Islaam keenyaanii ganaas wajjumaan jirannaa Rabbiin addaanuun baasinii hanga duraanii san caalaa namuka wal jaalattanii hadiyyaa tanaas qabadhaa isiniif natti kennanii zaaraa Xaahaa teenya qaalii tanna yaamtee jaalalaanii Rabbiin koo si haa milkeessuu milkii duniyaa fi diinii galatoomi nuuf ulfaadhu haa jennu zaaraa teenyaanii Rabbiin koo si haa milkeessuu milkii duniyaa fi diinii galatoomi nuuf ulfaadhu haa jennu zaaraa teenyaanii galatoomi nuuf ulfaadhu haa jennu zaaraa teenyaanii. Gaaddisa ilmiitti Rabbi raabsa hadiisaaf Qur'aanaa qalbii wallaallee xureesse annu bareechuu imaanaan boruu Firdoosi qubachuu imaltan daandii amaanaa markazni ashaabur rasuul fuuldura deemii siin jennaa boruu Firdoosi qubachuu imaltan daandii amaanaa markazni ashaabur rasuul fuuldura deemii siin jennaa. Gaaddisa ilmiitti Rabbi raabsa hadiisaaf Qur'aanaa qalbii wallaallee xureesse annu bareechuu imaanaan boruu Firdoosi qubachuu imaltan daandii amaanaa markazni ashaabur rasuul fuuldura deemii siin jennaa boruu Firdoosi qubachuu imaltan daandii amaanaa markazni ashaabur rasuul fuuldura deemii siin jennaa.